Bilchaachuu ee wallaa kiyya bilchaachuu dide haga ammaa haga ammaa jechuudha. Jaarsi nama hundaa hin bilchaata kiyya haga ammaa bilchaachuu dide. Bilchaachuu dide guys wanni takka natti hin hafne. Qoraan ani ittiin fidne hin jiru. Mee du'aa naa godhame du'aayin tun qeebalamuu malti guys du'aa naa godhame hundi keessan jechuudha. Yaa Rabbi haadha faatee tana nama ofii jaalattu itti qabi. Ka isii waliin galma geettu, ka isii waliin tabba ceetu, ka isii waliin amma wallaahi rakkadhe maaliif jennaan yoo namni tokko hiriyoota tiyya keessaa namni tokko heerume yookaan ammoo namni tokko waa qubeellaa godhate ati hoo ati hoo yaa rabbi haadha faatee tan isitu garaana nyaata yaa rabbi haadha faatee tan amma ibsaan kaleessa dhufee miti lubbuu tiyya akkana nararraasan an guyyaa lama dhimma kiyyaaf onlaayinii irraa bade. Viidiyoo wayii dura gallakkise irratti yaa rabbi jaarsa gaarii itti qabi yaa rabbi jaarsa gaarii itti qabi ekele ekele dhufee jennaan akkas taate maali maali dhufe innaan wallaahi lubbuurra na dhaabattan lubbuurra jarana rabbi jedhaati bar osoo jaartiin dullattii waggaa meeqa waggaa 80 waggaa 90 jirtu rabbiin daa'ima garaa haadhaa keessaa amma galluqqa'e fudhata. Siin galee daa'ima garaa haadhaa keessaa amma gallu qa'i rabbi fudhata. Hireen tun harka rabbii keessa jiraachuu isintu dagate moo anatu dagate. Hireen tun harka rabbii keessa jirti bar. Yaa rabbi wallaa isin akka mee namni haati faatee garaa isin nyaattu koomentii irra dhaqanii. Abbaan barbaade roomaantikii waddurra dalagee abbaan barbaade rooraamtu dalagee mina qabbanyaan mina qabbanyee isa ofi qirru. Anattu natti hin dhagayamne isin maaltu na na dhagam ka gizee achi gola san keessa iyya nan sagalee asit dhaga'u. Maal inni inshaalla lafeen adiin. Gizee gola san keessaa iyya nan asit dhagayaa jechuudha. Isinii galee. Amma gaafa deemee reedii bira dhaqe achi roomaantikiin mataa kiyya irratti. Gaafa deemee mubaarakiin bira dhaqe roomaantikiin mataa kiyya irratti. Anillee deemee deemee warra jaarsa qabu waliin hiriyoome jechuudha. Takkittiin gara lafana harka jirtullee kutte makiinillee. Kutte. Anama takkaa ibsaa fi makii mana jiran dhaqee sila dhaqee beekaa. Eegisee sargi dhaqee garuu kophaa isaa kophaa isaaniitti takka hin dhandhe alhamdulillah. Maaliif jennaan warra ho'a ho'aa kana jechuun kophatti dhaquun ni sodaachisa. Anama yoo dhaqee haadha seenaa qabadhee aanan tiyya sabaree qabadhee dhaqee mucaa kennaaf jechuudha isinii galee aanan xuunxootti sabaree qoraasumaatitti jechuudha. Kuna sabaree an qopheesse isinitti garsiisa qoy. As laalaa. Amma tanatti jechuudha. Galgala galgala mataa mataa gubbaa nama kaa'uu barbaachisa isinii galee. Baradhaa warroonni ganaa heerumuu deemtanillee. Jaarsa keessan jechuudha tama galgala paastamaa fi mokoroonii galgala itti kennitanii yookaan ammoo xibsii gammaa galgala itti kennitan bichaa keessaa xam godhuu wabbulaa osoo hin taane waan akkana akkana tana mataa gubbaa kaayaa qoraasaati jechuudha. Qoraasaati ee qoraasaati mataa gubbaa kaayaa dhageeffadhaa warroonni ganaa heerumuu deemtan kan jaarsi keessan ganaa ijaazaa bakka birootti isinii dhufuu deemu. Ani isinii barumsa dabarsuudhaaf gaafa heerumee jedhe asirraa na dabarsan isin hin beektan. Gaafa heerume gaafa harka tokkoo bu'ee jedhe hin beeka ani. Hin beeka. Gaafa jechuudha qubni qubni qullaa taa'u kun asirra waa godhate akka asirraa na dabarsan nan beeka. Nan beeka asii galee. Hin beeka. Agatti saniif isinuma gorsa'an. Jaarsa keessan galgala waan barbaade haa nyaatu, homa barbaade haa dhugu galgala. Homa barbaade haa nyaatu, homa barbaade haa dhugu. Tana tana mataa isaa gubbaan dhabina argitanii ilaali bakka tana argitanii xuunxoo jechuudha. Galgala jechuudha. Mataa irraa akkana tuttuttanii tuttuttanii kaaftanii ka'ii waa uni jettanii. Ka'ii waa uni argitanii ka'ee lafaa jiraami tanaan ol qabateetu kubbaayya buusuudhaaf hin deemta biiftiiti. Kubbaayya buusuudhaaf. Tana gadi qadaadde xum gadi goote lafa ol ka'ii xaxaxaxaxaxaxaxa. Dhiiga bakka deebisee jechuudha argitanii dhiiga bakkatti deebise. Sanii bar dhiiga bakkatti deebise. Ganama gizee gadi baheetiin jedhu waan girgiddaa dhiibaa buleen fakkaatu jechuudha alhamdulillah. Waan girgiddaa dhiibaa buleen fakkaatu. Yoo galgala tana tana dhugaatiin qansiraa hojjete jechuudha. Tana dhugaa qansiraa ofiirra yoo bule ganama gizee gadi bahe ilmoo haati irraa duute hin fakkaatu jaarsi keessa. Isin galee dhiiga deeffata. Bishaanuu yoo dhuddee rafte dhiiga deeffataa bar. Dhiiraaf isaa dhaltii harkatti tolanii keessaa ilmatanii jette akka wanti jette akka rabbiin itti yaa araaramu. Dhiiraa fi isaa dhaltii harkaa fi fuula tolanii elmatan jette. Anoo yoom fuula tola garuu jaarsa kiyyaaf alhamdulillah. Nama amma wal janaa jirruuf. Addunyaa tanarraa wannumaan akka kan keenya gammachiisu hin jiru yeroo hunda du'aa hin godha yeroo hunda. Yeroo hunda du'aa naa godha. Wannummaan akka kan keenya gammachiisu hin jiru. Daqiiqaa takka yoo sii bilbiluuf hello yoo siin jedhu, akka waan nama baqa fooqii fooqii irraan ijaareetti gammada naan jedha. Du'aa naa godha jechuudha. Isin maraattuudha naan jedha malee. Bira dhufeetiin jedhe, namni waa kennaa walii kenninaan haadha faata yaadattan. Namni fiqirii axxaaxxamuudhaan wanna jennaan haadha faata yaadattan. Asliidhaaf, amma asliidhaaf haadha seenaa yeroo baay'ee yoo waliin gadi baanu, ladda isaanii dhaabadhee suuraa ka'uun sun qaanfadha. Na rarraaftan kan akkana fuutanii reeffakii inde bara akka keessaniif akka isin na gootaniif miti. Nama lukaan fayyaa qabu miti, harka qaamaan fayyaa qabu miti, jaamaa akkana taf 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 jedhaa deemu kanatti kama heerumu jechuudha, isin jalaa galalli jechuudha. Inde amma sanillee gaafa heerumellee bara waan ayyaaduun beektani, gaafa heerumellee illee gali ollaanii irraa jedhan, gaafas illee ollaanii irraa gali. Yoo Harargee heerumeetiin jedhama, baguma Arsiin ta'in, osoo dhiira Arsii taate qaata galche. Mee warri baga dhiira Arsiitii heerume jettan lakkoofsa 8 tuqaa. Osoo dhiira Arsii ta'e qaata galche. Baguma baguma rabbiin amma heerumtellee ollaan irraa gadi hin teettu, nama kadhattaa. Gaafa heerumellee saniin na wareersita. Nan beeka bar. Nan beeka bar. Amma yooma ollaan irraallee galeetiin waggama 2 3 jira miti jaarsaa bakka kennu. Anamma yoo heerume biyaansi biyaansi waggaa 2 jaarsa kiyyaa waliin romantic saqqaluu fedha. Romantic isaa waliin. Isaa waliin romantic saqqaluu fedha. Jaarsa kiyyaa wajjin jechuudha. Time isaaf kennee jechuudha. Full time waan jedhamu. Full time give your husband waan jedhamu wayitu jira jedhu. Full time isaaf kenneetiin power kiyya laal, energy kiyya full godhadheetiin deema malee, waggaa tokko keessatti godhadhee luka lukkuu na kajeelchise, giseen ni gabbaa'u, giseen ol deemamu, maan na godhaarta, maan na fayyadaarta de. Wal fuudhanii ji'a laal, wal fuudhanii ji'a 5, ji'a 5 yookaan ji'a 4 yoo akkasitti qajeelatti ulfaaya jette, laal, ji'a 5 yookaan ji'a 4, achi booda ji'a takkaa qabee haga ji'a 4titti si dadhabsiisa, si dolloojjisa, shunkurtii si jibbisiisa, suuraa isaa arguu si jibbisiisa, ijaan isaa arguu na waa hunda si jibbisiisa. Ji'a 5 gaafa ol tare, lukkuu fidi jedha, kan jirre kan haaqimii kan keetiin ala. Deemi paastaa fidi jedha. Luka lukkuu fidi siin jedha. Gurra hoolaa fidi siin jedha. Sii galee. Carqii diimaati kajeelchisa. Wanni inni sin goone jiru gaafa ji'a 5 ol tare dhagaa muka si kajeelchisa. Kaan fidi, kaan fidi, takka qammafnaan kalaas lafa kaayii ka biraa si fuusisa. Sanuuyyuu amma dhiirri yeroo ammaa jechuudha nama hifatan. Hin hifatan gizee amma bara. Diqqoo ati waa jennaan uff. Uff. Jedha kun olaal. Uff. Osoo karaa gadi hin bu'in gaafa uff jedhee assa beeka. Gaafa ati deette attamta diaper jira bifti tiyya. Diaper daa'imaati jira. Aanan daa'imaatitu jira. Sinii galee. Waa meeqatu jira gaafa dhalte assa. Osoo hin dhalin uff jedhe kun gaafa ati dhalte ee assa bee. Sinii galee. Amma barsanii osoo hin dhalin gaafa waggaa 2 gahe, ati gaangeedhaa. Gaangeedhaa mi tan dhalle? Harree moo gaangee? Gaangee, gaangee tan dhalle. Ati gaangeedhaa, hin dhaltu. Maay am comment jedha dhufte tuu naman dhufti. Ati gaangeedhaa, sila hin dhaltu, akkanumatti ol qajeeltee deemta jettee comment barreessite. Tuun dhufte, dhala fixattee heerumte, eessaa dhalti? Akka waan qoxxartee wayii maayitsanii kiyya haga dhaluuf haga dhalu dhalu horatu beektu wayii. Akka waan maayitsanii kiyya wayii beektu jechuudha. Dhala fixattee heerumte, eessaan dhalti? Galgalaan heerumte, dhala fixattee. Mee warri jechuudha baguma baga yeroon heerumee ilmoo argadhe warri jettan comment barreessaa. Baguma ilmoo argadhe yeroon heerumee daa'imummaa kiyyatti warri jettan, akka waan waggaa 8 naa heerumtee wayi. Rakkoodha bar. Amma yooma heerumellee ana romantic taphachuu fedha. Taphadheen quufne guys. Osoo taphadheen quufin biyyarraa bahe. Osoo taphadheen quufin. Gaafa reefuu lafaa kakka'eetiin akkana jedhu duruu na dabarsan. Na dabarsan duruyyuu. Gara biyya Kuweeti tana jechuudha. Taphadhee osoo hin quufin biyyarraa bahe jechuudha. Takkaa taphadhee hin quufne, takkaa deemee hin quufne. Takkaa mana warra keenyaa irraa bahee bulee hin beeku, sii galee. Gana akka adoonaa fi jaanii san ta'uu barbaada. Yaa Rabbi, jaarsa kiyya ka akkasii godhi. Yaa Rabbi, jaarsa kiyya ka akkasii san godhi. Akkuma barbaadetti an surreen uttaalee, paantiin uttaalee, xuutummaa jaarmaatiin uttaalee kama aamiin jedhee na fudhatu. Yaa Rabbii kiyya jaarsa kiyya jaarsa akkasii sannaa godhe. Argitanii miti amma adoonaaf jahanii jechuudha. Akkas ta'uun barbaadaan akkas. Akkas ta'uu barbaadaan. Ganaa jechuudha. Wixxir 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 jechuu barbaada. Na hafa jechuudha. Na hafa. Sinii galee baay'ee na hafa. Amma isin maal godhate inshaallah adoonaa yoo konkolaataa maal nyaate konkolaataa nyaate maal na galche ani yoo adoonaan konkolaataa nyaate jaarsa kiyya moo fireendi kiyya moo maal na galche konkolaataa nyaate maal adoona moo adooliidha sila ka jaanni sun qaama fiqiranyaan jaanni sun sila gara arsii kana yoo heerume wanni akkasii sun hin jirtu hin beekaani gara arsii kana heerume jennaan Wannummaa wixxir wixxir na godhu hin jira biyyi. Ammuma sa'aatii amma jiru kana wixxir wixxir jechuudha. Achi booda dabadhee ta'a. Sa'aatii amma singilii kana gara arsii heerumnaan wixxir wixxir maafi habiibi. Ee shakkii malee sun. Gara arsii heerumnaan jechuudha. Hin jiru wixxir wixxirri. Gara arsii kana heerumnaan. Alla qallash alla qallash habiibti tiyya alla qallash. Wanni uffattu hundi hin deemee barbe qamisii bara akkoon tantee uffattu bitee dhufaa bara qamisii ammaa ammaadha qamisii ammaa qamisii gugurdaa kanneen jechuudha. Kiyya amma ji'a meeqarraa bituuf karoora baafatedha. Jaarsa kiyya gara fuulduraa amaanaa wanni an sitti dhaamadhu yoo jiraate. Wanni an amaanaa sitti dhaamadhu yoo jiraate jaarsa koo gara fuulduraa dhageeffadhu. Na fuudhuu qalbii keessaa qabdu jaarsa kiyya gara fuulduraa. Tokkoffaa waan biraa sitti hin dhaamadhu tiktookii nan dhooggin. Tiktookii akka nan dhooggin. Lammaffaa surreedhaan surreedhaan zana jechuu akka nan dhooggin. Surreedhaan zana jechuu akka nan dhooggin. Sadaffaa waan biraatti hin dhaamadhu nama jaarsa kiyya jechuudha. Hujii yoo taate waan gara hujii yoo taate dhiis dhagaa cabsee si waliin ni jiraadha. Waan dhagaan cabu yoo taate dhagaa cabsee si waliin nan jiraadha. Dhagaan yoo ka dhagaan cabee ka nyaata ta'uu taate dhagaa cabsee si waliin nyaachuudhaaf qophiidha. Waan gara hujii waan gara mallaqaa dhiisi. Ka sadaffaa ammoo du'illee yoo siin jedhan du'a filadhu malee du'illee yoo siin jedhan du'a filadhu malee anuma irratti hin fuudhin. Anuma irratti hin fuudhin. Ana hiiki ka'i fuudhi. Ee ana hiiki ka'i fuudhi. Du'i yoo siin jedhan du'a filadhu. Ee. Maal jettan gaayis taatee amma dhumarra jedhetuun isinii taate annan.